تكوي تويو والله ورب الكعبة ميسنجر أنا بريسته وان لا تجوكن كيس جيبسي سوي سعودي كيس أنا عارفني وجاكوا أني سديتين نانجي وجاكوا سدي أتى قافا وجا لما يساوي البرت قافا وجا لما يساوي البرت قافا وجا سر وجا أفرتاتو نكاغولا إرجع قافا نكاغولا تانيتي إذن تكاي المود على جتة يادين بيت إساولين من إجارو بيادو مالي إساولين كان دلقو بيادو مالي بيجتي فجتشو بيادو مالي mana meeqaan ijaaranne jette miliyoona sadiitu qa meeqaan ijaaranne obboleessi keessaa nu ari'e jette. Obboleessummaan isaa dhalatu keessaa ari'ate. Dhiisi mallaqa addunyaa tanaa jettee obboleessa keetii waliin dhabinee dhebbifa haarawaan isaa waliin eegale jette. Hanga isaa waliin eegalte kanallee beekisiin gizee isaa wal argan isiin kiniin hima nyaachuun maffema fudhachuun maayisaan hima fi gosu jirti. Akkas taatee waggaa 13 teettee kaatee waggaa 14 irratti gaafa ilmoo argachuudhaaf yaaddu gadaamessaan kan kee ilmoo qabachuu hin danda'u naan jedhanii jette. Manni yaalaa gadaamessaan kan kee dadhabee jira gatii ta'eef ilmoo qabachuu hin danda'u naan jedhanii. Ji'a 3 kennaan ilmoon tiyanarraa baate jette. Ji'a 2 kennaan ilmoon tiyanarraa baate jette. Siigalee narraa baate jette. Gaaf kan as garagalee manuma keessatti siree irra ciisu tanatti duddaas nagaragalee ciisuu dhabee jette. Alarra deemee waan barbaade dalagatee galaa galgala yoo galee si dudda garagaleera. Asuma nagaragalee ciisuu dadhabee jette. Asuma nagaragalee jechuudha. Ciisuma siree irraa tan argite. Gubadhee haadha tiyyetti bilbiladhee jette. Bakka warra kun waa himuu kana jechuudha. Waa itti godhanii laata jedhee mee dhaqaa naa gaafadhaadhee dhaqanii naa gaafadha. Osuma akkas ta'u gaafaan isa poolisiin qabdee biyya galchite. Poolisiin qabdee isa biyya galchinaan ka'ee isaa waliin biyya galee. Poolisiin isa biyya galchinaan ka'ee galee jette waa takka hin qabu silaayyuu harkaa waa takka hin qabu. Dhalee gadaamesaa kiyyatti ilmoo godhataa hin jiru. Kabiraa heerumuu hin barbaadu. Jedhee gara biyyaatti galee jette. Oma takka dhanii waan takka ho'ina himemmanii jette. Itti amanuu dadhabeetumaan galeetumaan qeema isaati qeema warraati galee taa'e. Warra kiyyatti galee jette. Laalame. Warra kiyyatti galee namatu galee sare galee naan hin jenne jette. Namatu galee sare galee naan hin jenne jette. Baga galtee koottu hin galla koottu gara mana kan keetii. Gara gaafa ifaajee kan kee danfa kan kee ka duraan innaa waliin ifaajee naan hin jenne jette. Warri isaa nan sobne inni nan sobne jette. Laala ka. Gaafa achi jiru san haadha isaa kophaa masruufaa ture jette. Obboleettii isaa barsiisaa ture jette kolleejjii. Abbaa isaatii kophatti ittiin qotadhu ittiin nyaadhu ergaa ture jette. Isa dhossee jette. Argitee. Maatii santu gaafa isiin biyya galte namatu galee sare galee hin jenne. Gaaf kaan ka'ee galee jette qatti jedhee. Osoo maatiin kennas haa dhufanii si fuudhanii osoo isaan jedhan laamaan na fuudhan jedhee qaxxadhee galee. Na waamaa jira hin galtuu naan jedhee naan lolaa jira jedhee ofirra dhaabadhee maatii kiyya dhuffadhee galee jette ka'ee. Gizee galee nama galee sare galee naan hin jenne mana kiyyatti galee namni tokkichi maqaa nan dhoofne inuma jedhisee taa'ee jira. Odoo isiin taa'utteettu adaadaa biratti sargii godhatee laalame. Adaadaa biratti sargii godhatee haati uffattee abbaan uffatee itti wanna godhanii adaadaa bira sargii godhanii itti fuudhee qe'ee ittiin gale. Torbaan isii intaan fuudhee qe'ee ittiin gale. Mee maal jettanii? Haati duraan harka isiitii nyaataa turte isiidhaaf hin naane. Abbaan harka isiitii duraan nyaataa ture isiidhaaf hin naane. Torbaan adaadaa bira fuudhee ittiin gale. Warri kun maalumaaf akkana yaa'an maalumaaf akkana gudgud jedhan jedhee ilma laala jedhe. Adaa isaan itti kadhatanii itti fuudhan. Argitee? Hagana rakka. Cinqii keessa jirras jira. Kaameraan qabu manni. Hin qaban kaameraan qaban ani immoo mana qayyaradheen ture reef ji'a lamaa. Oi, duuba
لا نفتش عن جد نرى رقم قبل نفتش يعني. Ni sifatashnu le wanti faayidaa qabu hin jiru yoo fuutaaf fiddani yoo finne immoo borganama qabnee isin geessina poolisitti jedhan nu geessa jennee garuu haga ammaatti nu geessa. Waraqata qabdani. Qaamna isin dhiyuma na fuute biiroorra. Nama mee maal isin gargaarare warri Dubaay jirtan mee kootaa seena warri Dubaay waa keessa beektan. Dubaay eessa jirta? Naannoo kalbaan jira isin immoo mucayyoo wajjin dalagoggaa baay'eedha mana kana keessa kan dalagde. Isin immoo baay'eelleetti dubbachaa jiranis haatiin waan immoo erga nu feereef jaalama mana kana. Okay, naante ijoolleen Dubaay jirtan mee yoo jedha namoonni yaani warra mana madaam jirtan osoo hin taane namoonni yeroo baay'ee ijoollee maqaan isaa ijoollee wayii sheeritti godha. Yani ijoolletti illee bilbilee jennaan lakkoofsa manaa minamina naan jette ani immoo ijoollee tokko baay'ee suudii hin qabaayu. Lakkoofsa manaan beektaati. Jennaan beeka. Beekina hoo erguu beektaa? Hoy maqaa namaa barbaanna. Naante nasrii tokko fa'aa tiyyaa godha. Aboora beekti hawaasa. Wal loltanii jirtanii isin yaani madaamina hojiirraa maal waan akkasii kana. Wanti jenneen jiru kaleessuma lafaa kaatee sargii deemaa ammallee jettee yoo bantee sanduqoo bantee laaltu keessan jiru jette yoo hagaan galu arguu baattan barbaada yoo nama biraattis kennitan dafaa irraa naa fuudha ittiin wanti fuuneen jiru jennee mucayyoo wajjin yoo agasii fiduu baattan booddee rakkoo keessa galtuu isin kasasaa isin hiisisaa jettee waan biraa ta'an. Abo ijoolleen Dubaay jirtutti sheer godhaa warra qoy namoota sheertii godhaa'us rabbi jaabaatu. Hin booyin maaliif beekta? Poolisii jechuun sun bareeda yoo akka madaamii takka takkaatti si hidhuu dandeetti, si affanuu dandeetti, si miidhuu dandeetti. Sun poolisa si jette poolisni immoo badii keessa qoratee hoo ati badii hin qabaanne waa giddii si galcha. Ani immoo nuuf finne laattan kalee ganama sa'aatii akka biyya kana torbarraa jammartee hanga amma poolisii jetti malee wanti itti nu geessite hin jiru manuma keessa deemtee nu baxaabatte. Mee bakka jirtu irra deebi ijoolleen achi naannoo sanii jirtu yoo jiraatte si yaada walani. Ani kalbaan jira lakkoofsa manas nan beeka liikoon waan hundumaayyuu. Kalbaa jetteedha? Kalbaa naannoo kalbaan jira. Innaante mijattiin naannoo kalba jirti namni naannoo san dalagu yookaan immoo namni argitee bakka kana isii baasuu danda'u. Hoy biiftuu galchaa biiftuu Dubaay jirtaa saa? Ani jechuun amma wanta biraatiin yoo wajjin yoo namichi fuudhee deemee iddoo biraa nu miliksee malee poolisiin sodaate beekta malee yoon illee amma nama beeku. Mee biiftuu Dubaay jirtaa? Yaa. Waan gootuutti barnaati amma poolisa jedhanii kana biraa kan dabarse. Faatuma. Takka farratti in sodaatin jedhi homaa singuutu. Lammaffarratti warqichas yoo fuudhamee jiraate ashaaratu jira waan ta'eef ashaaraa kaa'ama. Erga waraqaa qabaatte leever ofiisii dawwalatta ishee 8884 bilbilta. Eeshi bangalaa kopsa waasaa dubbisiiti sirreessa rakkoon qabu 8884 irratti bilbiltee isaan bakka ati jirtu eessallee jiraanna iddoo ati jirtu sii dhufani. Lammaffarratti wayyee. Akkoon irra ga'amuu irra dawwalte poolisa jedhanii yaani poolisaan harka ol keessa jiru. Hin jedhamu homta akka rakkoon tokko irra hin ga'u. Kun isaan rakkoo namaa furan malee rakkoo irra hin geessani. Isaan wajjinis bira dhaquu danda'a. Anumtuyyuu isaanii wajjin ishee yoo bilbilatte naannoo himti kafiila ofii san maqaa himti ila tartiibaan himtalee beeki. Tokkoffarratti maqaa kan kee guutuu himtaa, paaspoortii kan kee lakkoofsa himtaa, kafiila kan keessa maqaa ishee himtaa, lakkoofsa ishee himta. Warra yeroo bilbila keessa taa'anii si dhageeffatu. Isaan bilbilanii waan kana bakka ati jirtutti lookshiniin yeroo san isaanii dhaqaa wanti hundinuu ni dhaqaa waan ta'eef iddoo ati jirtu si bira dhufan wanti si sodaachise si gochisu hin jiru. Arabiffannaan beekaanii. Okay. Bakkayyuu sin barbaachisu leever ofiisii waan kana isaantu xumura waan ta'eef isaanii bilbilta keessaan na dubbisi siifan xumura. Farra shorxas yoo bilbilatti iddoo ati jirtu si dhufan lakkoofsummaan qofti irra dhaqe lookshinii isaanii dhufa waan ta'eef hin sodaatini.
Fuuni tokko nurraa gidee foolisi jetti garuu waan nu geessite hin qabnu iddoo biraa nu geessitti jennee sodaatarra mucayyoo No, wajjin. ofii keessa yoo akkasii haasofte dursiitni beesis maaliif jennaan poolisa bira si fidattee siin qunnaan achi hin tartaatti lookeeshin illee si jalaa bada gideessa mobaayila sirraa fuudhu. Isii ilalaale amma isa wayye waare yeroo ma isheen sitti dubbattu in sodaatin in boo'inis hin sodaatin maaf kan si baasu dhugaadha waan ta'eef wansi gochisuun qabdu. Lakkoofsa nama sun kanaan bilbilattaa gara keessaan kootu leebel ofiisi bilbilaan isaan dhimma kanaaf ta'aniira waan ta'eef bakka ati jirtu sii dhufan yoo barbaadde anu wajjii dhufuu danda'a. Isaan wajjii waan ta'eef in sodaatin ishii. D'accord, sodaatin inshallah bilbila garuu immoo dafii